መጀመሪያ check አድርገው እንጂ። አስይዛለሁ። አስይዘኝ ነው የኔ መረጃ የኔ። ፖሊስ እጠራለሁ። ጥራ፣ የኔ እኮ ነው መረጃ የኔ 12 ዓመት የለፈበት። Amma poolisii gibbii waan gibbiidhaa si baasa. Dhugaa. Ammoo na ilaalta kun. Hayyee, akkam jirtu hordoftoota kiyyaa? Bakka jirtetti nagaan keenya sinaa qaqqabu jechaa, har'a mooraa yuunivarsiitii Amboo keessatti argamna. Mooraa yuunivarsiitii Amboo Hacaaluu Hundeessaa kaampaasii keessatti argamna. Achi keessatti har'a barattoota freshii yookaan barattoota haarawaa mooraa galantu jira. Isaan irratti prankii hojjechuu yaalaa. Yoo prankii kun bareedee akkatti bohaartan abdii guddaan qaba. Kanaaf namoonni chaanalii kanaaf haaraa yoo jiraattan subscribe, like illee gochuu hin dagatinaa. Yaada koo yoo qabaattan immoo commentii nu barreessaa. Akkami bira? Nagaadha? እዚህ መዘገብ እየሞላ። እሱን አይደለም እኮ፣ ዶክመንቴ ጠፍቶብኝ ነበር። እና? ልወስድ ነው። እስቲ ሌላኛ አሳየኝ እስቲ። ምን አይነት ምኑን ላሳየህ? እኔን አይደለም ወይ? እ? እኔ ነው። እስቲ ቆይ ልቀቀው። ኧረ ላውጣልህ ብዬ ነው። እሺ አወጣለሁ ግን የኔ ነው እኮ ዶክመንት። የማን? የኔ። ማነው ስምህ? እ? ስምህ ማነው? ይኸው አብዬ፣ አብዬ መስረሻ። ኧረ እ? ተው brother። አቀልድ። ኧረ ማርያም በእውነት የኔ ነው። እ? እግዚአብሔርን የኔ ነው። ኧረ የኔ ነው። ጠፍቶብኝ ነበር እኮ። ኧረ ማርያም እዚህ ነበርኩ እኮ አሁን። እግዚአብሔርን እየው ማርያም አብዬ ማን ነው የምትባል? ይኸው አየሁ። ማን አብዬ ማን? ይመሳሰላል እኮ ይሄ። አብዬ ማን? ይኸው። ኧረ ተው እንጂ brother። ትቀልዳለህ እንዴ? አ ተው እንጂ፣ እሱን መጀመሪያ check አድርግ መጀመሪያ ስም። ለምን check አደርጋለሁ? እ? እሱ ይዤ የኔ እሄዳለሁ። የኔ ነው። ኧረ ተው እንጂ ጓድ። ተው እንጂ። መጀመሪያ የኔ እኮ የኔ ነው አልኩህ እኮ። መጀመሪያ check አድርገው እንጂ። አስይዛለሁ። አስይዘኝ ነው የኔ መረጃ የኔ። ፖሊስ እጠራለሁ። ጥራ፣ የኔ እኮ ነው መረጃ የኔ 12 ዓመት የለፈበት እኮ ነው። 12 ዓመት? እና የለፈበት። እና እኔ ደግሞ ስንት ዓመት ለፋሁበት? አይደለም፣ መረጃው የኔ ነው እሺ፣ በትክክል። ልቀቀው። አንድ ፖሊስ ሺህ እጠራለሁ። ጥራ። በቃ ጥርቼ እመጣለሁ። እዚህ ተቀመጥ። ኧረ እኔ ለምን ትቀመጣለሁ? ለምን እቀመጣለሁ? እኔ መረጃዬን ሰጥቼሃለሁ። ያው መጀመሪያ እየው ያንተ እሺ መሆኑን። ልቀቀው። ለምን እለቀዋለሁ? የኔ መረጃ እኮ ነው። ልቀቅ ነው አልኩት። ዋ የኔ ነዋ። ልቀቅ። ዋ ለምን እለቃለሁ? የኔ መረጃ። የኔ ነው። አይተሃል ፎቶ። መጀመሪያ ፎቶ ሳይሆን ይሄን ላሳይ፣ መረጃው ልቀቀው ላሳይ። ዋ ይሄ ማነው? አብዬ ማስረሻ ይግዛው አንተ ነህ እንዴ? እና። ዋ እስኪ አንተ ሁሉ መታወቂያ ልየው። ልቀቅ። መታወቂያ ልየው እስኪ። የኔ። አዎ። ለምን? ስምክን ልየዋ። አሁን ፖሊስ እጠራለሁ። ጥራ በቃ። እ? ጥራ። ጥራ እና እሺ እንሂድ ፖሊስ ጋር። ና ና፣ እዚህ ጋር ነው ፖሊስ ያለ። ፖሊስ ያለ እዚህ ጋር መውጣት ነው። ና ና ና ና ና፣ prank ነበረች። እ? ኧረ ና እንጂ ነው። ቀልድ ነው፣ ቀልድ ነው አልኩት እኮ። ዋ ለምን ቪዲዮ ትቀልዳለህ? እየሰራ ነው። በመረጃ እሺ። ውጤት ትቀልዳለህ። አውቃለሁ። እና? ቀልድ ነው። ይኸው ካሜራ ለምን እየተቀረጽክ ነው። ትቀልዳለህ? ይኸው ካሜራ አለ። Prank ነው። እሺ። ለምን ትቀልዳለህ? በውጤት Fun እየሰራ ነው። 12 ዓመት የለፋንበት ውጤት። በቃ እሺ፣ ይቅርታ። እሺ። ዋ ለምን ትቀልዳለህ አንተ? እና አንድ እሺ ከፈለክ። በቃ ይቅርታ አልኩህ አይደል እንዴ? ዋ ለምን ይቀልዳል ትላለህ አንተ? ይሄ በዚህ ቀልዳለህ። እኔም ቀሽት nagaa dhani? Eh? Nagaa. Si dookumentii si intala tokko badeera keessa. Kana yoo Eh? kana yoo bade. Mucaa keessa ganamatti. Har'a dhumne. Kama kama kama. Manni kun seera. Kosti. Qoy goota kunoo laala nama natti kennate. Maarree kanuma hoo? Ayyaantu Solomoon. Hin badette. Eh? Eessase? Eh? Eessase? Asii dastii bara. Leeyisi lakki. Gaddisi. Hin dhufti dhiisi. Beeka gaddisi. Maaliif gaddisa? Nan geessaaf. Eessatti geessita? Eh? Eessatti geessita? Jirti kunoo as kottu hin deemna kai. Waami seem. No, waamu. Waamta. Hin waamu. Iyyoo. Gadhiisi. Gadhiisati. Gadhiisati. Maanni? Beeka. Eh? Gadhiisidha. Dawwaliif. Eesh nan bilbilaa fi gadhiisi. Bilbiliif ka. Kottam poolisii bira deemna. Bilbiliifi. No, poolisii gibbii bira deemna hin Naanni deebisaa. poolisiin. Eh. Naanni poolisiin gibbeessa. Eh, kai gaa, kai kai kai. Qoy mucattiin dhuftu. Naan jejjertaa. Kai maaf hin jarjaramu? Eh, shawwaduu Eessa Ayyaantuu Solomoon? Ayyaan Solomoon hin argitaa qoy. Lafa seenitti biratti ilaali kunoo. Amma maal gootaa? Hin argitaa dhatteesi. Waan akkamii jiraatu. Kai gaa. Maafin kaa. Eh. Fuudheen deema kana beektan. Maanni fuudheen deeme. Eh. Dosee bituu dhaqani. Eeyyoo. Mucaa eessaati seen? Mucaa eessaati? Eh. Maanni freshiidha. Freshiidha Kalas hojjete. garti. Amma fuudheen deema moo kaata? Haa dhuftuu qoyi. Akkamitti? Kunoo haa kunoo dhufaa jirti. Yoo dhufa. Dosee bitachuu dhatte kunoo koppii gootee unka fudhatte. Innaa kottu kan geessina. Eessatti geessite? Kunoo as jirti. Eessa si? Kunoo duubata jirti. Eessa? Kaata Duubees. moo kaata? Fuudhee deemuu qaba. Maanni biyya seerri hin jirre jirta? Deemuu ree fuudhee. Akkamitti deemta? Qoy namni Naa qabadhu kaashi kunoo. Hin deeminii? Maanni afaan Oromoo suma haasofnu walii galuu dadhabne. Eesh maaf fuute dookumentii isee? Dookimentii seen fuune. Maal goota kan seetiin baratta? Kan see eessa mucattiin? Eessa? Maal fuute teessummaa maal Maanni maal fuute natti laatte? Seetu moo? Ee ka galmaa. Kottu kaallaan naa fedhan. Maaf dookumentii nama baatte teessiti? Maanni maal fuute? Sitti ulfaatu xunoose. Maalitti irtaate? Maanni maalitti irtaa? Akkamitti dookumentii nama baatte teessiti? Hin qabduu Natti laattattee dookumentii? Hin qabduuti? deemte. Natti laattattee deemte. Kottu kaashin geessinaa Qoy fedhan. ishiin nan dawwalaaf. Amma poolisii gibbii waan gibbiidhaa si baasa. Dhugaa? Eeguudhaati. Ammoo na ilaalta kottu ka. Qoy kana isin Kai ka? Qoy nan dawwalaaf. Maal goota bilbiltaa? Kan hin deemna seera. Iseedhaan bilbila Eh. eessa harkisee? Dhuftee fudhattu waajjira poolisiitti. Lakkii dhimma waajjira poolisii dhaqu. Kaayii ammaatiin kaatamuun kaatesh. Eh? Nan dawwalaaf. Poolisiin maalumatti fidda malee kana fuutee hin deemtu. Maafa fuudheen deemu. Akkamitti dhufa ree poolisiin akkan argina keetti mee fidamini? Eh? Ciao. Fuutee hin deemini. Qooseen bilbileen. Hojii qabattaa? Viidiyoo waraabaa jirtaa? Sirkaa fuudhee akkan hin cirree. ይሄ ነው ወስዳለሁ ሌቶ ይሄ ነው ይሄ ነው። እና ምን አገባን ታዲያ? የሆነ ዶክመንት አረ እንዴት የኔ ነው እኮ አረ የተሰጠ ምን አገባን ታዲያ? ትወስዳለህ። ሌላው ይኸኛው ወስዳለሁ። አንተ አንተ አረ የተሰጠ እኮ ነው። ለአንድ ተማሪ አራት የሚሞላ ፎርም እና ምን አገባን ታዲያ? አረ ስጠኝ። እዛው ይሰጥሃል እኮ ምን ችግር አለው? አልፋቤት እኮ ነው በአልፋቤት ምክንያቱም በአልፋቤት ስጠኝ ነው አልኩት እኮ። እንዳውም ዶክመንቱን ፍጠኝ። አሁን ልቀቀሽ እና የት ነው የምትሄድ? ና ተቀመጥ። እና ይሄስ ለአንድ ተማሪ እሺ ተቀመጠሽ። ስጠኝ ነው አልኩት እኮ። ይሄን ነው እሰጥሃለሁ። እሺ እሺ ስጠኛ ዶክመንት ዶክመንት ነው ተው እንጂ ያስፈልገኛል። አንተ ዶክመንት ተው እንጂ ተው፣ ምን ችግር አለው? ተው ምንም ችግር የለውም እኮ ማርያም። እሺ ቀልድ ነው። እሺ እየቀረጽኩ ነበር። አየሁ ካሜራ ብሮ ራወቴታ ራቴታ ሲከልናጎት ራቴታ Reefoon fudhataa Reefoon guutaa ማልታ ሬዮና ጉተና ናጉት ጋ Qoy kaan koonfita. maal ariifachaa jira wannaati naaguuti karaan deemaa Abbee maamuuti. naaguuti maanni mudiin qabu naaguuti maal ta'e iskiriiptoon qophaa'eera naaguuti Nagaa miti ati. tideeffata maanneen keetti nagummaa Qoy mee abbee. eeshatti naaguuti Finfinnee kunoo kana tokko hin jalqabne. Maal guuttadhu? hin danda'u wannaati Ishi qoy kaa. harkaan na rommana maal ta'e Maal? Maaliif sirom? hin beekaan akkasuma akkama Ishi qabi mee ongo guuttadhu. ishi kan ijoollee naaguuti fidan kee siin qaba gaddiis kan kan kee kan qabi fidigaa siin qaban Qoy ishi gaddiis. qoy siin qaban kee maal taate gaddiis hin kuttan Maal ta'e mucaan kun? naaguutiin siin jedheeni Sirriidha mini ati. Maachira sirrii. Gaddisa siin qabaan kee. Gaddiis ishee guutee. Isha koo guutu siin qabaan kee. Hin guutu. Maaf hin guutu? Dhallattee guuttaa? Qoy siin kun mee Qabi ishee. maqaa kee guutuudhaani kun? Kun Qabi ishee kana. Gaddisa tan kee. Kanarratti Naaguuti. Siin guutaa qabi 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 kana. Maafan qabaa? An kee qabeera an koo qabate. Kenni. MS wanti dogoggora sii ilaala gaddisi. Gaddiis ishee guutee fixeera kana fixee qeensii guutuun siin jedhaara miti. No. Duran koo naa guutte. Na dura galmaa'uu qaba. siini Kaleessa duran dhufe waan ta'eef har'a dura galmaa'uu qaba. Ishi. Qabi qabi. Naaguuti. Qabi ishee kanatti hin deebisa wanti isaatti qodaa isaatti. Siin deebisa natu. maqaadhaani kun maqaa guutuudhaani. Maal qoy maal ta'e inni qoy gaafachaa hin jirani. Isaan jenne kanan gaafachaa jira. As taa'ee kottu. Maaf hin ta'a teessoo ati taa'i. Hin barbaadu. Eshi naaguuti. Gaddiisan kee. Siidhuma ture tun guunnate. Dhugaa. Maali? Maali? ID. Ayidii kanuma kee guutu irratti. Maqaa yeroo mana. Guuttattee taati. Huh? Guuttattee dhuftema. Maal beekte? Aayidii kan Person to kennatti. be Kanuma kee guuti. contacted in case of Ankoo akkamittiin sii guutan koo? Nama si quunnamu Rakkoon yeroo qabu guutan. tokko sirra qabu. Jechuun maatii keessa abbaa As keessa si deebisuu kan? Brother. Deebisaash garuma Brother kee jechuu guuti. dandeessan jire? Obboleessa koo ta'e barreessa. Maqaa isaa barreessiiti. Aayidii kan kee guuttatte Maqaa isaa asirratti. barreessee kaatee Ani immoo keen barbaade. asitti immoo intin goota. Maqaa guutuudha. Maqaas kan kee guuti. Maal asirratti hin guuttattu? Ummati guutaman guutu. Kan fuudheen deemne. Gabaabbaraa oolmaa wanneedha rakkoon qabu. Wal dhaabachiisu Beektanii kana yoo barbaade. wal dhaabachiisuurra Ciruu hin danda'u dokumentii isaa. walumaa wanneedha. Eh? Hin danda'u? Jechuun Eh? hin dandeessa garuu jiruu hin danda'ama garuu. Isarrattis sirrattis booda effect isaa. Waa tokko irratti hin qabu isarratti malee. Jechuun bakka isaaf immoo yaaduuf akka namummaatti. Eh? Akka namummaatti. Maaf na yaaduu dadhabe? Jechuun walii galaa inni malee. Agirimentii uumaa Malee walumaa gala. Nan cira jira isa dokumentii isaa waan fide. Maaf jetta bannaat maal akka? Istii akkamitti jettu? Maal si godhee? Nan kalde dhiiroo ishee. Suuraa baa ture firaankii ture ishee. Ani fireeshii. Akkati qalladdu naa galaan koo. Yeroo ishee kan firaankii ture. Fuulnoon gurbaa sana si waraabaa jira jechuudha. Hordoftoota kiyyaa piraankii isiniif qabadee dhufe kana fakkaata. Piraankii kana baay'ee isiniif hin hojjenne maaliif piraankii kana namootiin haasofsiisu hundi isaanii afaan Amaariffaadha kan isaan dubbatanii. Keessa nama afaan Oromoo dubbatudha kan hin barbaadaa ture. Namni dhaqee piraankii irratti godhu hundi isaanii afaan Amaaraa dubbatu. Kanaaf barattoota baay'inaan gaa yuunivarsiitii Amboo kan ga'e ijoollee Oromoo baay'inaan ga'e ijoollee Amaaraa waan ga'eef isaan irratti piraankii gochuun xiqqoo natti cimaa natu wanta afaanicha sirriitti hin dandeenyeef jechuudha. Kanaaf ammoo isin hojjedhete kanatti akka bohaartan abdii guddaan qaba. Viidiyoo biraan ammoo walitti deebinutti.